Awwaadhu leenca koo leenca onnee jabaa akkamittiin si jira warri shiraaf dabaa Awwaadhu leenca koo leenca leenca caalu akkamittiin si jira warri dhugaa haalu warri ufumaa ajjeesee ufumaa awwaalu warri qawweef taankiin gaara jigsuu yaalu maal godhi siin jedhu akkamittiin si jiru warri akka saree foon namaa cicciru. Warri sammuu doofaa, warri sirna moofaa, warri abbaa irree, warri nama nyaatu, warri sirna du'e jiraachisuuf kaatu. Maal godhi siin jetti, maal si xaxaarti? Abshir Rabbi jira dhugaan irra aanti. Abshir Rabbi jira dhugaan irra aanti. Jawaar goota koo ilma sabaaf dhalate sillee si sakaaleemii warri acee qalate. Sillee si sakaalemii warri acee qalate, warri abdii kute, warri lammii gane, warri nafxanyaa waliin lola Oromootti bane, warri alagaan firoomee fira isaatiin odu, warri Oromoo tuffatee nafxanyaaf baroodu, warri qarriffaa diinaatti ilmaan Oromoo hare, warri bara baraan dhiiga dhuguu bare. Hacaaluu nyaatanii hayyoota sakaalanii shira sobaa xaxuuf dhugaa awwaalanii ka dhiibanii hin kufne guddaa akka arbaa saba dhugaa hawwu bara dhufaa darbaa dhiibanii kuffisuuf ijibbaata fiigu Oromoon hin kufu ofumaa of diigu Oromoon hin kufu ofumaa of diigu Oromoon dammaqe hundumaa bareera. Dhaloota qubeeti hayyutu qareera. Yoo ilkaan dhabeyyuu irgaan si ciniina. Ergama kan keetiin hin baatu ba'aa diina. Abiyoot Kaasaayee haftee sirna durii hayyoota hiite dafii gannuu furi. Yaa bofa afaan jalaa yaa kan sobee nama iddu. Qeerroon siif qophaa'eera yoo san ka diddu. Qeerroon siif qophaa'eera yoo sana ka diddu. Ati numa dhaadadhu dhoqqee lafa guuti. Eegaa gaaf tokkoyyuu dukkanti si buuti. Ati numa dhaadadhu jecha lafa guuti. Eegi gaaf tokkotuu dukkanti si buuti. Hayyoonni Oromoo qaroon saba bal'aa shira nafxanyaatiin sakalantan har'a. Hayyoonni Oromoo qaroon saba bal'aa shira nafxanyaatiin sakaalamtanis har'a. Utuu jiruu gaarii jiraachuu dandeettanii saba keessaniif jecha dukkana'aa seentani. Walabummaa dhabuun akkas nama miti dukkanooftee haftuu inuma bariiti. Shiraan hidhamtanii hin hojjanne waan dabaa. Achi isin haa baasu Rabbiin amrii qaba. Achi isin haa baasu Rabbiin amrii qaba. Firii Jawaar Muhammad, firii Baqqalaa Garbaa, firii all Oromo political presence, firii ilmaan Oromoo hunda. Qeerroon falma murteesseera. Falma murteesseera. Fagoo miti guyyaan. Oromoo miiliyaana 60. Dhageeffadhee manni gaafa roobu dhidhimmisa. Gameessa koo inni diinumaa duruu ni beeknaan beenyasa. Ormaan miche fira ishee hartuu kalee saree nama nyaachisa. Kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota chaayinaalee Riqicha Jaalalaa Tube like, comment, share, subscribe godhaa nu deeggaraa. Qopheessaan Riqicha Jaalalaa Tube.